isin haa maxxansu. Shababallaan mee haafizul Qur'aan Rabbi isin haa taasisu. Mee warri haafizul Qur'aan ta'uu barbaaddan mee? Qur'aan Rabbi hawwanni mi'aawa. Hawwa mi'aawu? Mee warri Qur'aanitti mi'aaye mee? Rabbi isinitti haa maxxansu. Jecha Rabbi bareedaa nama Oromoo Rabbi isinii haa galu. Yaa Rabbi asii gabbaatu Qur'aanni isin jala walitti haa galu. Garuu Qur'aana mana galfadhaa, barakallahu fiikum. Saniifuu du'aayiidhaan itti fufna. Imaama keenya jaallatamaa kabajamaa kan abbaa bakka tanaa isarra wal geenye, hiree bareedduu tana Ustaaz Anas Mahammadiif haala mijjeessuudhaan dila namaa kana ba'aa tahee fi abbaa tahee nu dura taa'u jiru, imaama masgiidaa Sheekh Ahmad Najjaash, du'aa isaanii inni nu daqiiquma 2 laal ziis godha. Du'aa isaatiin itti fufna insha Allah. Bantuu jechu du'aa'iin imaama keenyaa nuu bantiini. Namni imaama ofiirraa gammadee jala aamiin je qalbii bareeddu ni milkaawa. Jala aamiin hin jettanii ba'u isin akkasitti laa. Maasha Allah, lafa tana bakka tana namni dachii nuuf tahee nu hammatee nu maxxanfatee nuun deemu jiru eenyu? Awashii Ahmad Najjaashimi. Mee warri isa jaalatame dhugumaan jaalatanimi mee takbiirtaan agarsiisa. Ee wallah, dhugatti namni kun haqa guddaa isinirraa qaba. Imaama bakka tanaa jechuun imaamotiin biyya cufa akka Sheekh Ahmad Najjaash kana haa taatu. Bo bu'aamin itti jaaha. Wallaahi, imaamotiin naannoo cufaa Sheekh Ahmad Najjaash irraa fakkeenya haa fudhatu. Laal, imaama nama maxxansee kayinaafaa qabne, kayistii hin qabne, sheekan dhufaaf bootaa gad lakkisu Sheekh Ahmad Najjaash. Allahu akbar! Darajaan Sheekh Ahmad Najjaash oluma jaame ol fuudhaa boo maa istiitti gootaame. Allahu akbar! Ayyee, du'aa'ii gabaabduu isaaniin banana. Barakallah. As dhuftee du'aa godhan saa abbaan sagantaa akkas bakka. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل دعاءنا وجميع آمالنا، وأن يرزقنا العمل بما علمنا، ونجعل الله سبحانه وتعالى وأن نجعل الله سبحانه وتعالى من العالمين العاملين الصالحين الفائزين المخلصين الفائزين في الدارين. Rabbi nu haa taasisu. Warra kee Rabbi nu haa taasisu. Warra milkaa'ee Rabbi nu haa godhu. Milki jechuun waa lamaan guutamti. Milki jechuun waan barbaadde, waan jaalatte hirkachuu, waan sodaatte jalaa bahuu. Milki jechuun waan kana. Yoo waanuma feete bichaa harkachuu qoftii kan taatu taate, milkii guutuu miti. Duniyaa akhira Rabbi isin haa milkeessu. Biyya lachuuttuu hamtuu jalaa isin haa baasu. Rahmata Rabbii kanaan hangafee Rabbi nu haa dhaqqabu. Badhaasa isaa kanaan Rabbi nu haa dhaqqabu. Yaadaa muraada keessan cufa Rabbi isinii haa guutu. Ijoollee ilmaan biyyaa Rabbi isin haa godhu. Abbootii biyyaa Rabbi isin haa godhu. Warra biyya fi irratti gartee misoomaa fi qaroomaa fi hojii adda addaatiin biyya isaa ibsu Rabbi isin haa taasisu. Warra eega wal harkate wal dhabuun hin jirre Rabbi isin haa godhu. Wal harkata isa booda wal dhabbiin hin jirre Rabbi isin haa kennu. Wal taha isa booda wal diddaan hin jirre Rabbi isin haa kennu. Jaalala isii boodaan wal jibbantin jirre Rabbi isin haa kennu. Jaarmaya isa boodaan diigamni hin jirre Rabbi isin haa kennu. Wajji isin haa tursiisu. Wajji isin haa horsiisu. Wajji isin haa jaarsisu. Wajji isin haa waarsisu. Wajji isin haa horsiisu. Yaadaa muraada keessan isin haa guutu. Gabbachuu fi gabbachuu fi gammachuu malee gadda Rabbi isin irra haa qabu. Tababbahe nagaan isinii haa galu. Kadorrobe nagaan isinii haa dhalu. Yaadaa muraada keessan Rabbi isinii haa guutu. Asumattiin isinirraa gabaabsaa, nama lamaatu waan wa'ada galle finne jeena kenne. Ahmad Bushraa Kabiiraa qarshii 1000 wa'ada galee jira. Majlisaaf kan jenne sanii fideetiin jira. Birrii abaataadha, akkasumatti qarshii 2000 wa'ada gale jee fideeti jira. Isaan waan Rabbiif wa'ada galan guutanii, Rabbi wa'ada isaanii haa guutu. Muraada isaanii Rabbi haa guutu. Muraada isaanii Rabbi haa guutu. Birriin ammoo manaan jira aniin ciisaaniin da'ifa achumaanattu faaja'a yaa Rabbi nuu fayyisi. Yaa Rabbi nuu fayyisi. Yaa Rabbi fayyaan nuu kaasi. Fooyyaan nuu bobbaasi. Galaa bobbaasaa nagaya haa godhu. Galaa bobbaasaa keessa barakaa Rabbi haa kaayuufi. Ilmaan isaa keessa barakaa Rabbi haa kaayuufi. Alaa mana isaa keessa barakaa Rabbi haa kaayuufi. Alal khayriin biraa ibsaadha. Ibsaanis kunoo waan hin duraa wa'ada gale jeeti qarshii 300 sogguu duraa nuu kennee amma immoo 7tti nuu fidee 1000 nuu guutee inninis Rabbi aadaa muraada haa guutuuf. Rabbi aadaa muraada haa guutuuf. Rabbi aadaa muraada haa guutuuf. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه بحق سبحان ربك. السلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا عز يا كريم يا الله. ربي ما خينا عامل كيس. سجنتا بوسي تقبضن غرب ودارتيس اتفدني إمامني دعاي غرب ودارتي تسني غدا. أقسمتي شيئنس محمد أستاذنيس غرب ودارتي دعاي واي سجنتا وان قبضن رتي دعاي سني غدا. سنيفو أما أمو ما شاء الله إسنون دربوا لنسناديمو. ربين قيا جمتشو ربي سني هاجرو قيا رانتنا قيا جمتشو خانم دي خيسن كيسة جمد ربي سني هاجرو نمني أزدر خن شفتي حاجة موتا نمني أستاو خن شفتي حاجة موتا نموتو ركنا دادا كبدا حاجة رنفا كبدا حاجة ولي كلا كبدا ركنا همتشو تهو كبدا خيمتشون تاني كبدا واحد دوك أمنا هند ولي كبير ربنا هاباس ولي كبمنهم وني تيفي حقوق بكتن أفنه أبو ربي آدم مرادس أقوسين جان نمو وان كيسا قسن آدم بان نمو قبلتي رقيفتي آمين تيجتان بان يا أبو نمني أسجرهم بر خير كما ربي صلى الله عليه وسلم نيابة يدوك أبان نام برأتي خير أربع سنين تألين نونغو يتبرد نمني نيابة يدوك أبو خولا سندورة تألين وملك ورا والله ما شاء الله سنيبو إسن نيوم طلع أستا خيسم مان كان كي أخي أخي وان براسنا سوين أتوقع استيسو كم جمدي قبان اللي خفلو بعد وخيسان خفلا جدار ورجع أبويوني بتاعت دعائين تنشوف تسمع جلا باتين بانل سنيب إن شاء الله هند خير رب سيعمل كيسو قبلي سخينا ترتيب خنا ولدتي سكبي إسنجارا يرو هنداو شيكن غرغرا يا ما خجرو نتلم بكجرو بربانة افتملي جي خن فدا جرو مناشد أستاذ جالة ما خب جماعة أنس محمد ربي ولين حاديم نما ربي هامل كيس ربي بلا يسرها كف إجهمتو إجبودان لربي الرها كف إساب بكتنت النقط أتوب الجرا بكهندا ولين برباد الجرا رزقيني بجمتون هندي مشيت تغنى برباد آمين جنة بيمي سنيب إن شاء الله تعالى دعائي جباب دو دام سجبابا بلا سخينيا كرسار راديما خدفن برتا شامو وترخنتور اللفة إيه راجي تورا إسنين بيتن كاناتو بيخانجين نقفقوتي شوسمان دينغدا شيخ نقدا فوجين برتشاتور أريدن باز مالينا مدلتشا الرزقية ما شاء الله سنيفو مركاناتو صدورا دربي في دينبار نو مركان نلانجي بوتي نتيز دعاء را بوتن نخابو برام بوتنو سنيف إن شاء الله شيابدي دعائي رامسا كبابا سنيف دامني سمبو دغبرا تركان شابدي جانيني سودورا دبي خادمة شاما وتري الله أكبر خوتو شاب الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. Obboleeyyan alhamdulillahi rabbil aalamiin. Akkasii obboleeyyan keenya kanallee kan asitti kanatti waliin nu qabee haala kana cufa mijeessee Ustaaz Anas Muhammadii fi Sheekh Kadiir keenyaas ija budaa takkallee rabbi irraa qabu. Ija budaa tana hoggaa jaan if hin danda'anii beeku yoo maasha Allah ja'an malee. Maasha Allah jaanii akkasii yoon fi bira kutan malee waan hin dandeenyeefiin isiniin jee jechuu duuba obboleeyyan. Maasha Allah. Ijoollee xixiqqashoo zabana kanaa nuti quraana barsiifne arraan tanagaa nu bira kutanii sadarkaa tana gayanii Bobaa isaanii gallakkifne isaanii banne arraan tana itti jira yoo nuti qaceelloo qabne isin nu wajji qabdaniimi akka gaarii qabna haajoollee teenya. Namni biroo keessa gabbu'ee nama keessa gabbu'ee nama keessa akkasitti akka rifeensa qooshaa keessaa luqqa'uutti waan biyya keessa jira nama keessaa ni luqqaasa. Ambiti ni luqqaafti. Akkasitti maal jee jaan sheemaammata san keenya guddaan ka abbaa dhooqa. Yaa uummata keenya ka abbaa dhoo isin dhagaa bishaan keessaa yaa'u qofa nutti hin tahinaa jee obboleeyyan. Akkas jechuun maal? Dhagaan gubbaan goggogaa bar bishaantu keessaa yaa'a malee kamtu dhuga ka biroo dhugaa jechuudha. Arra rabbiin sanurraa jijjiireeti ilmaan biyya teenyaa as keessatti kana dalagan jechuudha. Kanaafuu alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Ani gammachuu isaan kanaatiin imalmaanaa du'ee yaa rabbi alhamdulillaahi jechuu jira kanumatti taa'ee ammallee galata rabbiin dalageefi galatuma isaaniitiin galchu jira jechuu duba. Kanaafuu rabbiin ganda hanga durattiitii ol quufee hanga durattiitii ol wal jaalate hanga durattiitii ol diin guddise rabbi isin haa taasisu. Obboleeyyan san rabbi isin haa godhu. Ni jijjiira rabbiin takkallee isinirraa jijjiiree diinii fi diinagdee keessattis rabbi ol isin haa oofu. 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 Maaliif waan teessoo akka ammaas keessatti godhatan tanatti furtuu waa hallee hin jirtu jechuudha. Furtuu ifkaa nama keessa deddeemtu, furtuu jibbanna nama keessa deemtu, furtuu hiyyummaa nama hiitee teessu, furtuu guddina biyyaa, furtuu dheengiyyuu daa'immanii diin irrattiiti jechuudha isiin tun duuba. Waan akka maletti qabsoodhaan qabnee jaarsi sheeyni dubartootaa wajjiin wanti tun maal fayyaddii jennee hujii isiin fayyadullee magaalaa keessa laallee iddoo dargaggootaa laallee iddoo teessootti shamarranii wajjin waa hunda keessa laallee hawanni tun maal fidde jennee hawal duuba hasilaa sheeyxaanni beeku gutakkallee hun dhabamu jedhan sheeyxaanni gaafa rasuulaatis numa jira Abdallaa ibnu Ubayy ibnu Saluul way dhabama maaliif inni sanis rabbiitu walaqad zara'naa lijahannama kasiiran min aljinni je hedduu waan warra jahannam kana rabbiinis gartee wanna godheefi akkasii hawaa qirxim qirxim jee diiguus ni jira jechuu kanaaf obboleeyyan arra teessoon asii jirtu tun teessoo biyyattii tana guutuu wallaahi dheengiyyitee diiniin diinagdeen guddiftu jechuudha. Jarri kun ijoolleen teenya tun nu keessaa deemtee hubannoo guddoo qabdi akkatti biyya teenya tanaa miti biyya ambaasan diinii fi diinagdeenis imalmaana ol guddifte waan barteef nuti silaa sheekkan isaanirraa fudhannu isin keessa waan jirruuf maaliif waa hedduu lakkaan nu galu jirti malee duraan nu galle yeroo isaan deemaa nu dhufan nu dhiibatanii nu calcee taa'u kana nu dhiibatanii magaalaa teenya tana magaalaa Qarsaatii fi Laangees walumaanu sadarkaa tanarra nu oofu jiran jechuudha. Kanaafuu gubba gubbaan isaaniifis haa ida'u isinis akkasitti teessoon tunis jammaatummaan as keessa waliin akkanatti har'aan tana teessoon godhannee muhaadaraan har'a ijoolleen teenya asii gadhaabde tuni waan yeroo hedduu yeroo gabaabatti diinii fi diinagdeetti ol nu haasaa waan ta'eef jajjabaadhaan dhaamsaan kana isinit dabarsa obboleeyyan. Mee maal jettan? Warreen jabaatee gajjabeeyse rabbi isin haa taasisu. Wallaahi du'aayin keessummootaatu ni geessi akkasin numa warra jabaate rabbi nu haa godhu. Uummata diiniin guddate rabbi isin haa godhu. Ka diinagdeen guddate rabbi isin haa godhu. Hiyyummaa nurraa haa kaasu. Jaalala rabbi nu haa kennu. Jaalala isii duuba jibbanni hin jire rabbi nu haa kennu. Quufa dhabni duuba hin jire rabbi nu haa kennu. Akkasin rabbiin ganda laangee ganda mataa rabbi isin haa godhu. Ganda diinii fi diinagdeen mataa ta'e rabbi isin haa taasisu. Ilmaan keessan aalima isinii haa godhu. Injineerotaa fi cufa Rabbi isinii haa godhu. Biyyaas nagaya Rabbi nu haa godhu. Biyyaas nagaya Rabbi nu haa godhu. Ee gartee gaa kunoo nagaya godhee warra gartee nagayaan bobbahee galu Rabbi nu haa taasisu. San Rabbi nu haa godhu. San Rabbi nu haa godhu. Nama ilmaan fi barsiifatuun fiinxa tahe Rabbi nu haa taasisu. Jara kana jalaas yaa'uu Rabbi nu haa kennu. Wal duubaa diiguu Rabbi isinirraa haa qabu. Nama shayxaana birraa eege Rabbi isinii haa godhu. Nama jallaa birraa eege Rabbi isinii haa godhu. Cuuba keessanuu Rabbi isin haa milkeessu. Tokko tokkoon isin haa milkeessu. Kadhabaan qabame, kawallaalaan qabame, kabayyaan qabame tokkollee Rabbiin isin haa fayyisu. Akkasiin Rabbi ol nu haa fuudhu. آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت غير من زكاها أنت وليها ومولاها يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. Mee hogguu takka yaaboo rooba kadhannaa mee harka qabaa namuutu rooba jaanii warri rooban barbaanne illee kaa numa baasaa beekaatu insha Allah. Rabbi rahmata isaa lafaan nu haa gahu. Ajaja kana dirqama shaane siitu hadhuu jeen akkanne rooba Rabbi lafaan nu haa gahu. Maal jettu? Shaane siis nakkanne jaanii insha Allah dirqama gartee isa gubbaa kaa'ame waan kana jaanii Rabbi rooba lafaan nu haa gahu. Nabi Muusaatu alayhi salaami gaaf tokko zamana isaanii san keessa rooba dhabaniiti gaafa Nabiyullaahi Muusaa jechuudha. Waggaa 2000 dura zamana san keessa hogguu rooba dhaban jamaato rooba kadhachuudhaaf istisqaa gama dirree salaataa gabbahan jechuudha. Rabbi kadhachuudhaaf Nabiyullaahi Muusaan ummata qabate hogguu roobaaf gama dirree gabbahanii namni dirree sanirra gabbahe baay'inni isaanii nama 70,000 nama 70,000 oli jechuudha. Namni 70,000 ol kun dirree takkarra wal ga'anii Rabbi rooba kadhachuudhaa deeman. Hoggaa kana Rabbiin akki jedhee jenna Nabiyyallaa Muusaadhaan. Muusaan osuma Rabbi yaa Rabbi nuu roob yaa Rabbi rooba lafaan nuu ga'e hogguu inni je duumeysi hangummaan duraan samiirra jiruu xaragame jedhan. Waan ajaa'ibaa duumeysummaan duraan samii keessa jiru samiin xaragamte. Isin gizee rooba kadhatan duumeysin ni dhufu moo nu kuta? Isin wallee Rabbiin isin jaalataan se'a. Nabi Muusaa jaalatamaa san Rabbiin duumeysumaa jalaa fuudhu. Haysa yaa Rabbi je arroobaan si kadhadhe duumeysa akka fidduufinsi waywaatu jira hanquma jiruu fuutaayii Rabbiin je. Hoggaa kana Rabbiin samuusa ummata dila kana keessa je'een osoo namni amata 40 halkanii fi guyyaa macsiyaa badii adda addaa irra bobba'u jiru hatakkaa gama qiyyan deebiiniitu isin keessa jira. Hanga namni kun gama Rabbii ta'uu deebuutti roobni hin jiruu jee jira Rabbi Nabiyullaa Muusaadha. Tokkichi isin keessaa kun isin keessaa ta'uu haa deebuu jeen amata 40 takkaa gama Rabbii deebi'ee hin beeku jeen maqaa amantii Islaamaa dubba himata malee. Hoggaa kana Muusaan duba yaa Rabbi namticha san akkamittiin beekuu dandayaa jeen Rabbiin nama 70,000 nama 70 miti ati numa lallabi jeen nama sannaatiitu isin keessaa baasa. Lallabi ati tuma lallabi jeen anaa biraan sii gaya alayka nidaa'u alayya albalaag ati numa lallabi anaa gurra isaatiin gayaa jeen Muusaan dhaabbateeti yaa nama amata 40 badiirra bobbaate ukhruj nu keessaa bahi hogguu inni je'een namtichi san dhagahe jechuu sagaleen Nabiyallaa Muusaa gurra isaa seente dhiiroo na baanamu nama biraa baanamu je'eetuma yoo nama biraa taates achi haa ba'anii jeetuma gajjee usi jechuu. Muusaan ammas itti deebi'e. Inninis dhagaheetuma calje. Sadaffaa hogguu Nabiyyallaa Muusaan yaa nama amata 40 badiirra bobbahaa turte nu keessaa bahi hogguu inni je'een. Amma gaa dubbiin nama lee hin jirtu ummanni jiba'uu dide anuma baana je'ee firraa hin baane ol yoon ol bahe waan biraati ummanni sun ummata banii Israa'elii bara ummata nama hin dhiifne. Yoon ka'ee achi bahe lubbuutii yaan dhaba je. Yoon as taa'e rooba dhaban je laalme. Gurbaan kun namarra kanne taa'uu rakkoo ba'uu rakkoo. Yoo achi bee ummanni san dhiisu achuma qatalan gaa bani Israa'el shiftummaa sani wayin siima namni har'a addunyaa qubta akka dhaabu jiru eenyu boo ummata bani Israa'eliimi bani Israa'el har'a addunyaa namni qubta akka dhaabu jiru biyya hunda haada bal'ifattee eenyu qawmii bani Israa'elii bar Yahudaa kan Yahuda moo Yahudaadhaa miti Yahudaa saniifuu gurbaan firraa akkam jee furmaanni qiyya achi bahuun nan baaftu jee usuun nan baaftu jee keessuma qiyyaan gama rabbii deebuu qofaan na baasaa jee duuba yoon taa'ee achi bahuu baadhe ol yoon bahe ulaan rabbii cufamoo cufamoo banaadha boo awa banaadha wallahi awa rabbiin ulaa isaa banatee jira bar ulaan rabbii banaadha bar nama as taa'eetu malaa maasiyaan rabbu yaa rabbi atuubu ilayka jennaan rabbiin labbayka masiin jaa bar rabbii subhaanahu wa ta'ala waggaa kana gurbaan maal jedhe yaa rabbi jedhe satartanii 40 sana amata 40 na sattartee badiitiyya kanan saaxilin amata 40 kanaa sumaatiitu asiin nagahe guyyaa amata 40 na sattartee guyyaa tokkicha irraan tanaa kana na sattaruu dadhabda yaa rabbi yaa jabbaaraw jee gurbaan rabbi amata 40 sumaan na sattare arra ummata kana fuuldura nan saaxilini yoon arra booda badii si balleesse jee gurbaan imimmaan isaa gad lakkise ulaa rabbi dura taa'e hogguu inni imimmaan gad lakkise wallaahi gurbaan ta'ubaa dhugaan lafa if kaa'ee beeyta duumeysi bakka tanaa walii yaa'ee yaa jamaa wallaahi duumeysi gamana mirgaan bitaan duraa duubaan dhufi roobni osoo nabiyyullaahi Muusaan dhaabbatee gurbaa achi eegu jiruuti gurbaan achi ba'ees hin jiru roobni zaw dachi godheen baana zaw jennaan shayni rifate yaa waniin jaafillee rabbumaan naa baan fide eegama akkasi duuba roobni dachi bishaan godhe maashaa Allah nabi Muusaan achi gubbaa dhaabbatee eegu jiraa bara yaa rabbi je indee yaa rabbi kiyya saati namachiin sii baasa nama akkana badii balleessee jira nama sannaatu sii baasa jetteeti osoo nama sannaan himin rooba nu roobde yaa rabbi jennaan rabbiin akki jee Muusaadhaan yaa Muusaa gabrichi kiyya bar aadiina naqee jeja rabbiin subhaanahu wa ta'ala aadiina naqee rabbii jaabar subhaanallah gabrichi kiyya aadiina naqee nan himin naan jee ani ahadii gabricha kiyyaan eeguu jee bar rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan gabrichi kiyya naan jee nan himin naman nan himin na sattari naan jee akkamittiin si hima Muusaa jeen jan rabbiin duraanis sababaa badii gabricha saniitiifin rooba isin dhoorke arras sababaa tawbaa gabricha saniitiifin isinii roobe jee rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkasi biyyi san milkooyte jedhan aboo mee hogguu takka namutu badii teenya gama rabbi haa deebinu tubnaa ila allahi jaame nastaghfirullah yaa obboleeyso isin silaawwan warra qulqullii masgida rabbii jirtanii gizee gabbaatan cufaa'u jaartii walloltillee walitti araarsa ollaa wallole walitti araarsa zamana ammaan tanaa kana miskiinni beelawee ala yaa'u jira miskiinaas nyaachisaa beela baasa ollaan keessan hin beelawin duuba dhageessanii ollaan keessan hin beelawini nama rakkataa bira dhaabbadha rabbiin subhaanahu wa ta'ala ghafuur araaramaadha rooba rabbiin nuuf gabbuusa rabbi rooba nagaya lafaan nu haa ga'u rabbi rooba nagaya lafaan nu haa ga'u rabbiin akka malee gabrootan isaa jaalata gabrootan isaa mararfata gabrootan isaa maxxanfata insha Allah wallaahi rabbiin garaa namaa laafu san awa rabbi garaa isinii haa laafu biyya teenya tanaaf illee garaa rabbi nu haa laafu yaa rabbi aamiin nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waan tana himeetu man san booda salaata agge insha Allah saniifin warra nama yaamuu dhiisee daqiiqaa wal jala bu'e gaaf tokko rasuulli aalamaa lola mee sallallahu alaihi wasallam jaaha akkana bar rasuulli jihaada geggeessaniit bakka lolaatti jechu osoo lola geggeessu jiraniit biyya takka boojihan dhageeffadhaa mee rabbii isin qabdan kana hogguu biyya tana boojihan nama hedduu boojihanii waraanni Muhammad biyya seenee dhageenyaan intalti takka intala isii ilmaan isii lakkiftee mana keessaa ceete jechuudha. Waraanni biyya seennaan namuu ganda lakkisee ori'e. Waraanni Islaamaa ganda seeneetuma hin xuyne ijoollee daa'ima guu lafa harka rifataniitu manni sahabaa ofi qabanii sossobanii ilmoo haati biraa deemte tana jechuudha. Hoggaa kana haati eeguma rifaatuun kutte booda qaxab jettee if duubaas deebitee ce'aa dhufte. Ni dhufti. Haati ilmoo isii hogguu biraa deemte aboon rifattu. Ni rifatti tana haadhumaa beeka silsilaa'uu haadhaa miti tan dhalaa gaafadha. Eegaa isin garaan keessan jajjabaadha beeyta. Waan haati ilmoo irratti haatu bar, wallaahi tan isaanumaa beekan baana bar. Hoggaa kana haati nama kanaaf dhuftee mucaasii nama hunda irrumaa fuuti, numa laalti, kun kiyyaa miti, irrumaa fuuti, numa laalti, kun kiyyaa miti. Osuma deemtu, osuma deemtu, mucaa isii bira dheeyte. Ergamaan Rabbi akkana dhaabbatee laalaa bar. Sahaabonni illeen akkanuma dhaabbatanii laalanii bar. Hogguu dheeyxee mucaa isii bira dheeyxe, haf gooteetuma hammattee, gara gaggalchitee, duyda dhungattee, mataa dhungattee, miila dhungattee, ilmoo jechuu baraate. Rasuulli alamaa laaleetuma imimmaan isaa rasuulli gallakkise duba sallallahu alaihi wasallam. Agartanii jee rasuulli akkatti isiin tun ilmoo isiitiif rahmata gootu. Agartanii jee akka isiin tun ilmoo isiitiif rahmata gootee garaari garaari garaa laaftee fi rifattu. Lallaahu arhamu licibaadii, rabbiitu gabroottan isaatiif intala ilmoo bakkana rifattu kanarra rabbi gabroottan isaatiif rifata jedhe rasuulli alamaa sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad akkana wali fakkeessee hin baanaa bar. Jamaato rabbi akkanaa qabnaa bar nuti. Saniif insha Allahu ta'ala rabbi balaa isinirraa haa qabu. Rabbiin balaa isinirraa haa qabu. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi warra laangee kaaseen hunda milkiidhaan kan nuu baase. Aamiin yaa Rabbi aamiin. Rizqii barakaa, imaana barakaa rabbi isinii haa kan. Gammachuu isinirraa hin deemne rabbi isinii haa kan. Yaa Rabbi warra laangee kana yaa Rabbi kiyya naa milkeessi. Yaa Rabbi si harkaa qabaa ijoollee laangee tana yaa Rabbi doosee isaanii gubban yaa Rabbi naa baasi. Bismillaahi Rahmaani Rahiim yaa Rabbi warra laangee gubban yaa Rabbi naa baasi. Ilaahii si harkaa qabaa nama laangee guutuu isaanii gubban rabbi nu haa baasu. Mee nama har'a masgiida seenan warra jannataa rabbi isin haa taasisu. Aboo rizqii barakaa ta'e isin quban qabne rabbi isinitti haa dhangalaasu. Rizqii barakaa ta'e isin quban qabne laangee isin jidduu rabbi haa buusu. Miskiina laangee hunda rabbi haa duroomsu. Yaa Rabbi laangee keessa rooba barakaa yaa Rabbi keenya nuu buusi. Mee biyya arraan tana keessa jirru, biyya nu nyaachiftee, nu obaaftee, nu guddifte kana yaa Rabbi biyya tana mee ol naa fuudhi. Mee harka ol fuudhi boo. Bismillah harka ol fuutanii jirtanii, mee akkanuma rabbi ol isin haa fuudhu. Yaa Rabbi nama har'a harka ol baase darajaa gubbaa rabbi isin haa baasu. Osmoo mirqaana qabdanii wa alaa zaalika bihaqqi subhaana rabbika. عزة ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. كم يا الله أما إن شاء الله قم الصلاة ديبنا صلاة ولد ديبنا إن شاء الله صلاة نجهجرة خنتلف نتلفردا وإلى لقاء آخر والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.